Juhar, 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 Juhar. Amile, come on. Come on. Juhar, Juhar. Jawad, Jawad, Jawad. Johar. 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 Jawe. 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 Johar. Kullo. Johar. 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 Bagala kaya tufte magala jalat kaintingo Take a mic out. Mic out. taama duralle akka dhageenyutti miidiyaa gubbaatti magaalaan jiraachuu irraa bira jette bagala gaanufte magaalaa Vancouver welcome siin jenna bagala gaanufte Can you take these two apart for me, please? The two wires. tole sirba tokkummaatiif manna Johaarii bakka takka Yeah, put this one in the back for me. Give it to him. Give it to him. bakka takka ol kaanee jenna tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa Hey, you MC? MC this up. tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa Dhaabbisi Jeen sirbachuuf Jeen. Wali tahu pada nuta ni siraya undinui.
Ya, warri taa'uu qabdan taa'a. Bakka nuu qabadhaa. Bakka nuu qabadhaa. Hara sagantaa teenyas seennaa bakka nuu qabadhaa. Bakka nuu qabadhaa. Insirroone malee. Oh, okay. Tole haga sirreessanii karaa sagantaa gaa teenya deemnaa. Sagantaa teenya kanatti aansuudhaan namni eebbannuu banuu Sheikh Abdurrahman. Sheikh Abdurrahman. Sheikh Abdurrahman. Okay. Okay, tak agak ke sana. Tak siapa. Dia betul siapa. Okay, okay. Tole taklam sedi. Taklam sedi. Tole. Ketate. Nggak bisa. Tole gara sagantaa teenya deemnaa waan mudateef dhiifama isin gaafannaa. Amma tartiibumaan karaa eebbatti seennaa. Taklam sedih. Taklam sedih. Teh. Taklam sedih. Betul. Bukan kita hati milik kita nak hendak.
تاكلم سدي tole karaa sagantaa teenyatti wal duraa duuban deemnaa sagantaa teenya asii achitti jalqaba kanuu jalqabu du'aa'iidhaan eegallaa eebban eegallaa eebbaf Sheekh Abdurrahmaanii fi Mahammad Birruu gamana nubaa please galatoomaa Sheekh Abdurrahmaanii fi Mahammad Birruu nu simadhaa mee yaa galatoomaa بسم الله الرحمن الرحيم نور ربي خيرنا قالتهم فنا ربي خيرنا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين برد بري أكم جرة هر أكم جرة دور ميتنا قالت ربي خيرنا تيجا قالتني بودا دعاء أشد بر دعائين ربي خيرنا تبكى كان النجاه ربي خيرنا تو والنجارسيس جوارين بقى هيدا اللي بات بقى سلي أجر بقى نور اللي أجرت جنان إتان سودان ربين هيدا الأسباسه وان أتيد أم تفسن سهاجر سيسو ربين وان نتهاونو كسران أرجعنا نتجنسن رب نهاجر سيسو ربين نهاجر سيسو إبو نهاباس نتي إبو أمنا إبو بالسماك أمنا إبو مرجاك أمنا eebuu haqaa qabna kana rabbi nu haa baasu rabbi mirga nu haa kennu atilleen hin jaalatamte of hin dagatin rabbi si jaalachiise rabbi si beeysise rabbitu si mul'ise kana of hin dagatin rabbiin si mul'ise sin dhoysin rabbiin si mul'ise ol si haa kaasu rabbiin si dadhabsiise waan si dadhabsiiseef san si haa argachiisu rabbiin si nu abdachiise sirraan aduu nu haa baasu أدون بالسمباران وهابات أمني كأن واحد دوتاني برد أبري دعائي كأني هم الكويني سنيفي ربي كأن نقلتهم فن دعائي إنه تكأني أرجعني نمني لما ويتها قول درم الكاو برنا أمو والبرم الكويني بكتك أكملت والبرم الكويني وجدتن دعائي كأني يا ربي كأن تبوني رب أجرا خان هيدا نوباس جنة إيه هيدا نوباف تلين وأركسي سجنة لتشون وجوته الحمد لله رب العالمين أما اللي دتشا إنسان اللين إن جمدن مال جمدن نمن هري أكنا أرجته هنجرو نمن من هنا بيساني سين كبه لمو هوا شسات تمكمه أما اللي هري أكنا أرجته هنجرو إنسان اللين هري تنا أرجتني بقى ملكويتن جنان بقى رب اسم ملكس ملكين تلو تولد سنين آب رب سنين آب أكما اسم الكازه أك اسم مل اسم أما اللي غار اسم هاغو أكما صدا تمتن أكما ملتن أكما ولي سنجتن سنجلات أغامت ولت سني هارابت هاغبك بالزماتت بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قالني ربي كينا فاتو ربين أكنت ولدت نقابل يكون أكن مان ولدت نقامنه يروبا كان وقافنا نو آدان كيسارو نس سمن كيسارو نس سم ربي صداتو وركين ندور ربي صدات أمانتا أمان وددك أونه كريستانا إسلام جلو كنا سمن كين وركين نبيكن دور ربي تقوش بيكن ربي سنة كانتني قدانا اللي قدانا ربي سنة اللي هجرة كناف أكنمان في جتكين كان راو النوم بتي وربي تكنني نموت ربي نافونو كاس اللي تكاف قدا ربي كننو أفونو بيكا قدينو كن خنيني في اللي ويا واقع كنتا يرو أكن برا جينو اللي ربي تدبر سنة كنا بويتشكين اللي ربي تقرسيفتات ربين خراكينا إملا ديمنو خرا ديمنو وربي كي ديمو أك ربين نقول ربين كننا يا ربي كينا ستي كنني
يا ربي كينا ديم سكينا ست كننا يا ربي كينا ورا الوفود من ست كننا كامل يدت أرجمنا وبري سكين جواري كامل كان قرب راجرا بيجدد راجرا يا ربي كينا سوا كينا فتاة تاني سكرة هل كان يقول يا هري ولا بني ورا سبوا أني سكران ست كننا أتلّي ديم سكينا كنا نلهيره كان أرجمنا وبري سكنا كنا وجي يوسف هو أبن إسالة ست كننا وان إني سوا كنا تفيدين وان إني سوا كنا ولي مرات تقبله نهين بين ناتجرو غراسا كيس وان كيس تشتو بيكا يا رب أكما إرنوتو جراتو دودندو أكما إرنوتو وفجاري أكما إرنوتو قدتو دودندو جرين نسادي سي جرين نفي كنتو فاتي سي جرين نسابا كنا جرين نماتي كنا ماتي توقو كيسا كمبي أمتا كنا أفو ديبه يا ربي إجرون ما سر راكاسي أزغي أما اللي إسالي كهفل اللي كدوم ساجران هندا سكنيني خراي ساني أتنو أفو باي ملكيشين سبا كينا خرادين ugaani barbaadu biraan nu gahi kana hundaa hin dandeettaa sitti kennine maqaa guddaa kan kee jaalatamaa irratti kadhanne nu dhagahi. manguddoonni keenya galatoomaa nu jajjabeessaa Sheekh Abdurrahmaan Maamad Birruu hedduu galatoomaadha. Akkana shaashaa Vaankuuver galatoomaa itti aansinee karaa sagantaa itti aantutti deemnaa sagantaan itti aantu sagantaa nyaata aadaa dubartoonni magaalaa Vaankuuver keessummoota keenyaa qopheessan keessummoonni keenya akka irraa dhandhaman asumaan isaan afeerraa galatoomaa dubartoota magaalaa Vaankuuver naa ja'anii dubartoota magaalaa Vaankuuveriif mee harka takkitti shaashaa galatoomaa keessummoonni keenya okay. Okay, keessummoonni keenya obbo Jawaar Mahammad karaa sagantaa nyaatatti nu wanni jaadha. Galatoomaa. Simannaa. Hamilee. No. Ya, Hamile. Thank you. Because he's recording it. He's the one talking, right? Oh, yeah. You're live. Terima kasih.
guys can get a video if you go to the back. English. Galatoma taa bakka itti taa amma sasumaan sagantaan itti aantu deemti sagantaa itti aantuuf haraa abdii jaarrattiin isin dabarsaa abdii jaarraa wajjin yeroo gaarii Hayyee galatooma hawaasa duraan dursee hawaasa Vancouver fi naannoo isii jiraatan hundaaf carraa kana fayyadamtanii carraa kanatti hawaasni kun fayyadamee bakka kanatti argamuu keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jedhame yeroo takka hamileefiif kenname amma sira deebi'ee galatoomaa isiniin jechuu fedha akkuma beekamu imala galatoomaa hoggantoonni keenya hanga hidhaa bahanii biyyoota Europe fi America North America keessa deemu turani amma carraan Vancouver British Columbia te Victoria carraan nu ga'ee as nu bira nu jidduutti argamanii kanaaf hoggantoota keenyaaf hamilee isaanii kennaaf mi'a guutan galatoomaa itti xiqqaata heedhaaf kennee qabsaa'aa Oromoo ka Oromoon cufti gabbaatee waan fedha waan yaadan itti himatan dhaloota jenereeshinii kana keessatti nama akka Jawaar Muhammad Baqqalee Garbaa argachuun keenya hedduu waan itti boonudha kanaaf ummata kana nu keessa rabbiin umriin nu haa tursiisu jecha sagantaan keenya kan itti aanu akkuma beekamu magaalaa Vancouver imala galatoomaa kana kan qopheessee dura ta'an hawaasa Oromoo Vancouver keessa bakka bu'uudhaan haasawa ni taasisan jedha kanaaf kallattimaan gama Dr. Ahmeditti isin deebisnaa san booda qophiin keenya itti fufa hayyee baay'ee galatoomaa sagaleen kiyyan dhagamaami hayyeegaa akka bakka bu'aa koree qindeessituu imala galatoomaa kanaa bakka bu'ee dhaamsa gaggabaabaa isinii dabarsuu barbaada duraan dursee keessummaan keenyaa kabajamaa fi hoogganaan qabsoo Oromoo har'a hireen kun argamee nu biratti argamuu keetiif karaa dheeraa baara qaxxaamurtee magaalaa kanatti nu jidduutti argamuu keetiif kabajaa guddaan nutti dhagahama hiree kana nu laachuu keetiif baay'ee galatoomi isin jechuun barbaada. Itti aansuudhaan gaa ummanni keenya yeroo gabaabaa keessatti yaamicha koreentuun isiniif goote kabajanii yeroo gabaabaa keessatti akkanatti heddumaan bareeddanii aadaatiin bareeddanii guyyaa kana akkanatti bareechuu keessanii fi guyyaa gammachuu keenyaa kana walitti dhufnee akka wajjin hirannu akka wajjin gammannu taasisuu keessanii fi warri Oromoon Vancouver keessa jirtan warri Victoria warri naannawa garaagaraatti irraa dhuftan baay'ee galatoomaa isiniin jechuun barbaada maqaa koree keenna kanaanii akkasumas warri Seattle irraa Portland irraa karaa dheeraa makiinaa ooftanii gammachuu keenna kana nu wajjin qooddachuudhaa fi nu jidduutti argamtan yeroo hunda yeroo gaddaa yeroo gammachuu yeroo hunda nu wajjin dhuftanii asitti argamtanii nu bareechitanii baay'ee isiniin boonnaa baay'ee galatoomaa warri Seattle fi warri Portland hedduu nu galatoomaa isiniin jedha. Warra ollaa kennatii fi harki akkasuma kanatti dabalee warri miseensonni hoogganootni OMN kan naannawa garaagaraatti irraa dhuftanii nu jidduu jirtan obbo Isaawuloo miseensa boordii OMN obbo Abdulaziz Daatu koreeju geggeessituu obbo Abduun warri chaptara OMN kan Seattleitii fi warri Portlandii warri karaa dheeraa deemtanii nu biratti asitti guyyaa kana nu wajjin guyyaa gammachuu kennaa kan hirrachuuf as dhuftan hundi baay'ee galatoomaa isiniin jedha. Kanatti aansee gaa
yaadni gaggabaabaan ani dabarfachuu barbaadu maalidha? Guyyaan har'aa kun maaliif guyyaa guddaa ta'e, maaliif guyyaa gammachuu ta'e waan jedhuun hundi keenya beeyna. Waggaa lamaan dabre kana waan keessa dabarre beeyna. Waggaan lamaan dabre kun waggaa qabsaa'ota qaqqaalii kan akka Haacaaluu Hundeessaa itti hidhamne osoo gaddi keenya sun imimmaan keenya sun hin qoorin hogganoonni keenya hidhatti darbamanii gadda guddaa gidiraa guddaa keessa dabarre. Ummanni keenya garuu gidiraa san hundarra aanee osoo hin jimbilfatin halkanii guyyaa warri biyya keessaa warri biyya alaa qindoominaan hogganoota keenya hidhaa keessaa baasuuf qabsaa keenya kan aakirame Haacaaluu hayxisaa kan dhokanne qorra osoo hin jedhin osoo hin jedhin qabbana osoo hin jedhin halkanii guyyaa sagalee keenya dhageessisaa turre. Akka yaadattan firii Johaar Mohaammed, firii Baqqala Garbaa, firii Abdii Raggaasaa jennee halkanii guyyaa iyyaa turre. Tattaaffin nuti goone sun akka Oromoon biyya keessa jiru ka biyya alaa jiru qindoominaan sochiin godhame sun milkaa'ee har'a obboleessi keenya warra achi keessatti gidiraa keessa ture keessaa Johaar nu jedhutti argamuun milkii qabsoo waggaa lamaaf osoo addaan hin cinne karaa hiriiratiin, karaa sooshaal miidiyaatiin, karaa xalayaa barreessuutiin mootummoota addunyaarra jiraniif uummata addunyaatti irratti iyyanneen dhiibbaa karaa keessaa karaa alaatiin godhameen har'a hoogganni keenya kun nu jedhutti argamuu danda'e. Kun ammoo milkii qabsoo waggaa lama isin qabbana cabbii osoo hin jedhin halkanii guyyaa qabsoo isin gootaniin kan ta'e waan ta'eef baay'ee baay'ee baga gammanne baga gammaddan isiniin jechuun barbaada. Gaa magaalaan teenya tuni lakkoofsi keenya xiqqaadha, maqaan keenya guddaadha. Qabsoo biyya alaa keessatti godhame keessaa warra akka adda durummaadhaan karaa barbaachise hundaan waan danda'amu hunda godhaa turre waan ta'eef akka lakkoofsi keenya xiqqaa ta'e maqaan keenyaas akka nama lakkoofsan xiqqaa ta'etti tattaaffii nuti godhaa turre immoo tattaaffii naannawaa garaagaraa kan Oromoon hedduun jiranii olitti calaqqisee kan mul'atu waan ta'eef seenaa qabsoo uummata Oromoo ka biyya alaa jiraatu keessatti bakka guddaa qabdanii baay'ee baay'ee isiniin boonnaa baay'ee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Dhaamsa kiyya kanumatti isinirraa gabaabsaa galatoomaa ulfaadhaa. No, you go. Ya hamile dankatani hamile Okay, Dr. Ahmed hedduu galatoomaa jennaani sagantaan keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Kanaaf sagantaan keenya akka itti aanu keessummoonni biyya ollaa keenyarraa biyya fagoorraa dhufanii jiraanu keessa dhandhama nyaataa silaa ka'anii dhandhamuu qaban ture. Programma asirraa xiqqashoo nuuf kolchaa jecha amma Abdul Aziz keessummoota achii dhufan keessaa haasaa gabaabaa akka nu godhan obbo Abdul Aziz gama isteejaa affeerraa hamilee naasii maddaame hamilee. baga walitti deebine bara rakkoo bara dhiphinnaa bara waan qabannu dhabne isin bira dhufee ture. Adda ammoo bakka Jawaar jirutti haasa'uun hedduu ulfaata. Haa ta'u dhugaa dubbachuuf warra British Columbia warra Victoria guyyaa san bakka inni jirretti waan inni dhadhaalu san bira dhaabbachuu keessaniif irra deebee adda bakka hundeessaan OMN qabsaayaan sabaa qabsaayaan haqaa qabsaayaan dhugaa George galatoomaa isin jedha. Ada ini hedduu sarara dhagoo barbaada.
jedhuufi waan isa gaafachuu barbaadu isinitti dheeressinoo hangama qiyyaamonni as bahee fi tattaaffii isin gootan eega waggaa lama tajaajila eegalee irraa manatti itti hin deemin qabeenya keessanii yeroo keessanii qabban oolu dadhabbii isin jedhin tattaaffii godhaa turtanii tattaaffii sana ammoo haga ta'e tokko akka obboleessa keessan ilma keessan lubbuu isaa kennee saba kanaan haga jiraate haa qabsaa'u saba kanaan lubbuu kiyyan kenna jedhee lubbuu irratti murteessee Oromoo dadhabde Oromoo agartee waliigal siyaasa waliigal faffaqaati mataa walitti qabee qeerroo siyaasa qindeessee jijjiirama beekumsa fidee eega fidee immoo akka carraa ta'e inni barbaadu ituu iyyatu harkuma namni inni namni kun ceesisu jedhu san harka fuudhee yeroo garii sila biraagaa namni kun waan kun biraagaa jettu namni keessa namni yookiin ammoo beekumsaa fi kennee barumsa baratee walitti madaalchisee dandeettii akkam qaba namni kun jedhee waan xiinxallaa tureefi akkasitti mormaa fedhu. Kanaaf rakkaa kanaaf aldha galata silaa nuti isaa galcha malee inni galataaf hin dhufuu ture haa ta'u akkuma isiniin galatoomaa jedhe obboleessa keenya Jawaarinis galatoomii rabbi ammallee beekumsa hayyummaa gamnummaa gootummaa rabbi si dhaalchise sani sirraa hin fudhatini atis saba kan keetiif dhugaadha namni sabaaf jedhee miidhamu lakkoofsa xiqqaa haa ta'u ammoo akkuma beekamu namni umrii kanatti sabaaf uf kenne xiqqaadha kanaafi ammallee akkuma atuu jette Jawaar yeroo baay'ee ufii fiduun taane saba keenyaaf haa jiraannu jedha saba isaatiif jiraataa ture isinis hedduun keessan saba keessaniif jiraataa turtan ammas saba keessaniif waan dandeettan godha walii galtee namni yoo waliin galin maatiinuu mana bulchuu hin danda'u abbaaf haati manaa yoo waliin galle mana sana akka gaariitti hoogganuu hin dandeettu jechuudha nutis akka ummataatis hayyoonnis akka hayyootaatitti yoo walii galanii waan itti waliin galle ammoo waliin mari'atanii kara tokko hin deemne ummatas ceesisuu hin danda'anii haa ta'uuti ammoo isin ummanni isa kamtu gaari isa kamtu nu ceesisa maraan dhiibinaa maraa haga dandeettaniin haati ilma gaarii intala gaarii illee akkuma deettu kabiraallee deetti haa ta'uuti ammoo sanuu amala isaanii walitti qabattee deemtee kunuunsitii jechuudha kanaafi wanni isinit dhaamannu kanuma hedduu ittiin qophoofnillee nagoma isin gaafachuuf keessattuu isin galatoonfachuuf bakka Jawaarrin jirretti maqaa Jawaariitiin waan isin gootan nu warra fi rabbitu beeka jechuudha keessattuu hedduu natti dhaga'ama Jawaar yoo jennu yoo isin hiriira galtan Jawaarii miti Oromoo yoo maqaa Oromoo dhoofnu yoo isin hiriira galtan hedduu just nu hoo maal godhuu qabaanna kan jedhuufi galatoomaa ulfaadhaa OMN ammallee akkasumatti bira dhaabbadhaa hin dagatinaa Jawaar isaaf Oromoo isinii kenne jedhee ture amma ammoo innuu bakka sanii deebi'ee jira haa ta'uuti ammoo amma tirgaa biraa taphataa jira saddeeqni inni taphataa jiru ka biraati OMN illee dagatinaa isiniin jedhaa hedduu ulfaadhaa hedduu isin jaalannaa garuma leencaa isin dabarsaa gara kiyyaan nagaatti galatooma
hamilee nu simedhame obbo Abdulaziz hamilee obbo Abdulaziz yeroo hedduu kana duras ni beeytanii waa'ee OMN irratti dhufanii hawaasa keenyaaf motivational speaker turanii kanaaf hamilee itti qaataa yeroo takka irra deebi'aa hamilee nu kennaaf hedduu galatooma kanaaf akkuma isaan jedha waa'ee Jawaar har'an tana namni kun cufti silaa itti kennamee maayikii carraa harkatee silaa haasa'aa ni bula waan Jawaar Oromoof ta'e inni illee waa hedduu irraa haasa'ee jira waan ta'eef waan kana namuutu sammuu keessaa qabaa akkasuma amma sagantaalee waa'ee har'an tana qopheessannee keessaa qarree fi qeerroon magaalaa Vancouver yeroo isaan mana hidhaa jiranitti sagalee ta'aafi turre yeroo wintara keessa ni yaadattanii qabbana keessa dhaabbannee sagalee ta'aafi turre warra hidhamtoota siyaasaa Oromoo cufaaf jechuudha kanaaf qarree san keessaa akka generationi kanaaf like motivational speaker akka ta'aniif asii qarree iftu gama waltajjii affeerree waan isiin ijoollee biyya kanatti dhalatanii guddataniif dhaamsi isiin qabdu wajjumaan dhageeffannaa kanaaf mee hamilee naasii maddaame. Hello everyone. Maqaan kiyya Iftuu Taji Muhammad Najani. Thank you for coming today. First and foremost, I would like to welcome Jawaar Mohammed to Vancouver. Thank you for all that you have done for us. Thank you for all that you have done for the Oromo people, for speaking out against the oppression for the Oromo people, for speaking out against the oppression and for speaking out, of our people and visualizing a better lifestyle for us. You have put your own life at risk for our people, and alhamdulillah, we are happy to have you back with us safe and sound. Most importantly, I thank you for being a voice for my generation, a voice that helped and pushed many of us to dig deeper and find our own inner Oromoma. Oromoma, a word that we all may view differently, but to me, Oromoma is what connects all of us together. It is our Oromoma that brings us together during our hard and happy times. It allows us to understand each other's suffering in this foreign land. The most important aspect of my Oromo identity comes from my father. I am a proud Oromo for him and my family. Just like him, many of our families couldn't identify, practice, or be proud of their own Oromoma. So for them, I am a proud Oromo. I also want to say to the older generation, I know it was not easy leaving your family to start a new life in a foreign land. I say to you, I am proud of you, and you guys are an inspiration to us to do better with the opportunity that you have granted us. We need to remember culture is intertwined with language. Did you know research shows it takes 3 generations to erase a cultural identity and replace it with a new one? I think it's ironic to raise your kids with English, and once they grow up, turn around and tell them it's not okay to speak Oromo. So I encourage the older generation to teach your kids your language, to teach them their culture so that it may pass on and live on in a foreign land. And to the younger generation, I tell them to talk to their parents, to connect with their parents so they may actually understand and connect with them. And just as it's important to learn your culture, it's also important to focus on your studies and your education, because at the end of the day, it will only benefit you and you only. It may get annoying when your parents are always telling you and talking to you about education, but at the end, it will benefit you in the future. And inshallah, since we are the voice for the voiceless, I tell you continue the education, and I would like to say, Jawaar Mohammed, welcome to Vancouver. Hamilee kennaaf dhaloota Oromoo ifdiraaf biyya kana keessa jiraatu ijoollee asii barattee waan taateef ammallee hamilee isaan barbaachisaa hamilee kennaaf. Hedduu galatooma. Kanaaf ni beekna isin cuftunuu haasaa Jawaar Mohammed dhageessuuf hedduu
yaadnee jirra waan ta'eef ammallee sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Sagantaa xiqqashoon nu hafee san booda gama Jawaar isin deebisne jechuudha gama Bulloo. Kanaaf akkuma sagantaa keenyaatti amma walaloo qabnaa. Walaloon obbo Faqii kabajaan naa simaddaa. jirtu duraan durseeti argitee yaada xiqqoo isii dabarfatuu fedha. Jawaar Muhammad argitee inni qaamaan hidhame nu sammuun hidhamne nuti sammuun hidhamne waggaa lamaan tana uf wallaallee halkan guyyaan halkan nu ta'ee halkan ammoo halkaniifuu halkan nu ta'eeti dukkana keessa le'aa turre. Isaa hidhame irra nu'uu ala jirutu wallaahi hidhamee mataan keenya nu hidhamee sammuun teenya nu hidhamte gabbaanee deebi'uu wallaalle. Karaa yoo deemnu karaa badaa deebina rabbiin hin beeku. Maaliif Jawaariin maaliif isa jaalanne? Maal nuu godhe? Maal nuu godha? Ganna haganaa ganna 68 akka lakkoofsa Abashaa irraa qabsoota nanullee keessa turre. Achuma hiiqaa fuulan nu deebite, achuma hiiqaa fuulan nu deebite. Haga inni bakka tana seenee jedhe qabsoon tun itti fufaniiti ufafoo deemtee jijjiirama nutti mul'ise Jawaar Muhammad. Wanni isa jaalannuuf kanaaf. Fakkeenyaaf asiin dura marroo hedduu saskatuun irraa ka'ee itti dhufa. Miishoo abboo saantibii walitti qabnee jirra ta qawween nuu bittu. Qawwee nuu bitii Raashiyaa nuu dhaqi jedheen abbaan kana. Ani abboo ani nagaya malee. Ani qabsoo nagayaa malee. Ani qabsoo qawwee hin fedhu. Naga'uma kanaan yoo rabbiin na gargaare ani maqalee galchaa. Na umalaalaa na caqasaa jedhe Jawaar Muhammad. Kanaaf isaa boonna garaan kenna nu dadhabee kanaaf isaa boonna. Wanni isaa boonnuuf kanaaf isaa boonna. Akkas maqalee galche. Eentu Oromoo ani ganna dheera ganna haganaa keessa jira. Yoo Allahu alam Isaa Bashir yoo isa ta'e malee hin beeku ani. Kanaafuu qabsoo tana namnummaan asiin gahee hadha waa godhe nama kana. Namni kun attamiin galata Oromoo irraa dhaba. Wanni galata Jawaar Oromoo irraa dhabuu mana mara seene bakka mara seene galanni isaa Jawaar attamitti argitee galata ilma Oromoo irraa dhaba. Mara keenya irraa qaba. Ilma intala teenya irraa qaba Jawaar Muhammad. Adaawwan wanni kaleellee du'ee jedhe humaa isaayyuu hin goonu afaanumaan iyyinee cadhine. Kanaafuu itti deebi'eeti hin fixadhaa itti nan deebisan yookaan madraki haguma inni dhufe kana waa'ee alaabaa irratti hin kassasan. Waa'ee alaabaa irratti hin kassasan. Waa'ee argitee deebi'iiti waraana maal goote jedhaniin deebi'anii ammallee argitee waamicha silaa isa waggaa hagamii oosaa san keessa ture akka ittiin hirmaanne godhan. Kanaafuu maaltu fide maaltu kana gahe galata oolee malee namichi kun guyyaa takka gadoo eenyu oole Oromoo miti Oromiyaa miti Amaaraafuu galata oole Jawaar Muhammad. Itoophiyaa saniifuu galata oole akka jiraatu si godhe dhiifama walaloo deebi'aa tuunillee asuma keessa jirtii hin dhageettan. Walaloon tiyyallee dhaamsa hedduu qabdii narraa hin murinaa dabarsaa sabatti martinuu dhaga'ee haa gammadu itti. Mee dubbadhu dhugaa hin cadhisin lakkii ijaan argu jirta hin dunuuffatiin sittaa dhagayamu dhiinni jigu kuni maaliif hin dubbanne ka cadhiftu ati. Mee dubbadhu dhugaa cadhisuun kee mallee Oromiyaaf jecha Oromummaaf jecha qeerroomee qadhamnee dhiinni dhangala'ee bineensi sooranne daa'imaaf ijaartiin jaarsi ittiin dhumanne haga hadhaatittuu duuti nurraa nafne mee dubbadhu dhugaa cadhisuun keen tolle. Dhugaa balleessanii dharamoosisanii jira awwaalanii du'a ol kaasanii maaliif du'aaf jecha jira ajjeesanii du'aa duuti badde nurratti faarsanii
Haacaaluu Hundeessaa kanaaf ajjeesanii garaan nu gubatee ijji imimmaani janna keenna hidhaa kaaniin ajjeesanii kaarraa satti ajjeesaa bineensa sooranii gadoo gadoo irraan nutti dabalanii tagaafa duraatuu fayyine isaaniif. Ima baati gadooni naftu akkanaan kutaan 11 maruu garaa qaba hin baafanna gumaani naftu akkanaan Haacaaluu adda irraanfatu garaan. Seera hamaa durii nu deebisu jiru Minilikiif Hayilee nu faarsutti jiru baandiraa lummuxii nu deebisu jiru qeerroo arrabsanii faannoo jaju jiru. Dhiinni dhangala'ee yaa'e akka bishaanii raafamte Itoophiyaan diigamte Abashaanii teenna jecha malee teennaa hin beekanii falmuu deebisanii akka gaaf duraanii jarri dimokiraasii ittiin amananii. Finfinnee fadaamaa maateenna jedhanii duukaa bushooftuu falmutti jiranii afaan jaraa irraa hin baatu dhugaanii waliin jiruu miti ollama ta'uyyuu hin feenu isaanii nurraa haa galanii gara biyya isaanii. Ajaa'iba gudii ummata Abashaa warra baratullee waa hin beekne homaa ganda dhibbas taa'udha kaan waan baratu daakkaa jijjiiramni hin jiru isaan bira homaa. Oromoo maal taate maaltu nutti jira hedduu dogoggorru sin qaanofnu silaa hayyuu keenna hin beennu hin tuffanna silaa sheekaaf qeesii keennas hin kabajnu maraa tuni eebbaa miti abaarsan nu jira. Tokkummaa hin qabnu wal hin beennu silaa guddinnaan dhaadanna bu'aan finne homaa bilisummaa dinnee jaalanna gabrummaa Tigree irraayyuu waa baranna silaa jara qe'ee tokkoon sochoofte Itoophiyaa meelaali tokkummaa akka qabdu bu'aa. Dhiiga Oromootii naga yoom taphannaa yoo carraa argannus wal harkatti qabnaa ufumaa deebinee waliin garagallaa maaliif waan baranne hamtuu tarte irra. Sabni walii galee yoon qabne tokkummaa keessaan ijaaramee yoon godhatin gabtaa wal diigutti dhufaa hin facaa adda ulfinnaaf kabajaan hin mulqamti irraa yoo bitame malee bittaan isa dhiba saba waliin galle duubboon isaa hama. Maal taate saba koo maaltu sitti jira badduu maal daladde cubbuun baane sirraa tokkummaa hin qabdu facaa'a yoo maraa lafaaf albuuda kee sisaama yoo maraa saba waliin galle guyyaanis dukkanaaf. Sa'a abbaan gaafa cabse ormi ija jaamsa hayyuu kenna hidhakaan nurraa ajjeesaa maaf diina himanna kennuman nuraasa meeqa kamtu dhume laakka'ee hobbaasa. Dukkanti nu buute nurraa bari jirti hayyoonni hidhamte baatee ala jirti ka hafe saaba'u hin kadhanna rabbiin. Ka gadde gammadee tuuwwan gaddu jirti dhugaan ima baatii dharti kufu jirti jarri araat kiiloo seenuuf qophi jirti. Hayyicha beekamaa daangaa namaan qabne cadheessa guddataa iyyee hin lallabne ka akka baqqalaa inuman argamne kutataa murataa saban gurguranne. Ejjannoon isaa takkan geeddaramne wayyaaneen siitee abiyyi ittiin tarree qooqa oolee bulee sabaaf hin falmanne ka akka baqqalaa inuman argamne. Bullootti irra jiran meesee qaddu bulloo kiyya wanni kostarreettuuf hin jirtu siyaannee ganaan wannoo inni seeqadhu wanni coraan gurtuuf hin jirtu ammallee naannoo keenna dhufte bulloo kiyya hiitee ballaan ija qabne jawaar warqiif hin quumeer kuriin argamne yoo galataa malee gadoo hin dalanne barbaadeetiin dhabe kama daaluun garreen. Kafaarfame rabbii hin faarsa jawaarii isa sabaaf jecha kenne lubbuu qaalii. Dheengadhati dhamnaan argine waa maraa madaallii hin qabdu caalaa nama maraati. Ka madaallii hin qabne filatamaa namaa hayyicha beekamaa qara bitaa mirgaa ta jirtullee himee ta dhuftus dubbataa siin madaala jedhee soqee dhabe namaa. Jaalattus jibbitus namni biyyattii san du'aa kaasu sima. Seenaan kan kee guddaa himee himan fidhee qalamni nuun gayu osoo katabelle amatuma lamaa wayyaaneen buqqifne firaasha afattee oofisatti hin galle halkanii fi guyyaa gursaa ittiin bulle Oromiyaa miti Itoophiyaa fi himne hadda argu jiran gaafsanii nu banne. Dhiifama isinii dheeressi ammoo dhaamsa qabdii fi
situ sabaaf jecha qooqa oolee bulee situ itti miidhamee rakkoon sirra ga'ee 40 miti eentu 4 bulee galmeeffatte seenaa ka tokkoon dalanne qabsoo ijji jaamnaan goote maraa galanni keen badu si faarsa yoo maraa olola haasa'uun homaan qabu bu'aa dheengadda argine ati dhamnaan maraa jaratu gabbayee irkoo sabaa ta'e kun qeerroo ijaaree falmatutti ka'e kun bosona galee waraana ijaare gaaf kana oromoon du'a irraa baye gammadi saba koo rabbumassii ta'e haa jiraatu marroo nadhaabbaruttillee isa onnu kaase silaa kuufne hamne hin beektan gaaf durii akka keessa turre mooyyalee boordaraa toyatuun dadhabne hadha kutaa hedduu woboon hin qabanne maqaa du'aa kaasee beeksisa addunyaa fi loleetiin lolchiisee mul'ise sabaa fi haa jiraatu marroon haa turu nu maddi nama waa dalaguu hin feetu jarattiin qolaa itti dhooftee deebifti duubatti tamarroo adduma akka hubadheetti. dhaabaaf saba hedduu hin seeninaa lakka summii facaaftanii hin qoodinaa addaan walitti buuftanii hin diiginaa addaan kaan ufi qabdanii kaan achi qabdanii balleessinaa maqaa hin haasoftan malee homaan fiddan bu'a. akkamitti hidhamtee ammas baate ati abiyyiin gaafadha jawaariini miti isatu hidhee malee inni isa hin hiine achuma jirtanii hin jijjiiramne homaa ummanni beekkatee dhiisaa biraa gala tabara chaarteraa hin dagattan silaa sabni hin daganne hin beeka waa maraa kaaduu fi fixanii kaan ficcisiiftanii dirqama jettanii baasaa ergitanii qabsoo sakaaltanii duuba hambiftanii filamuu diddanii ufitti filtanii booddee salphinnumaan biyyarraa baatanii madaa qoqqottanii sabattiin kaasinaa irraa quunciftanii ufin salphisinaa kaafaa oof abaa'oo walitti hin buusinaa diiggaa barattan kaan nutti hin deebisina oromoon ifate bilisummaa fedha biyyee nun naxxanii lafan nu rartanii baafannee baafadhaa yoomiin nun jettanii nurraa hin baqanne roophilaa kortanii siifite nan isi irra walii tarraan maan nu seetan gowwaa hin beekna waa maraa hin daganne takka bilisummaaf jecha liqimsine hadhaa kalees bu'aan finne hadhas waan fiddanii gaafa inni hidhame maa dubbii dhabdanii hadha adaa jiruu isaa fedhii hin qabdanii amma hidhaa baanaan mana hidhaa sanitti haa du'uu feetanii jawaar isiniin hin amanasamni bu'aaf jecha oromoon gurguratu inni fiildi keessaniin kabarate inni meettuma dhiisaa maraa beeka inni meettuma dhiisaa haa dalagu inni doktoraaf profeesarri warra ala jirtanii amma inni baanaan maalirraa waccanii raachaaroon irraa godde maa taatanii saba walitti buusuu kana hin dhiiftanii jarri diiggaa malee ijaarsan baranne tanumaan durattuu akkana dadhabne eega badii malee toltuu waan dalanne hamtuu meeqa jira tagaraa kaayanne burussoof guutamaa nadhii ittiin dhabne muhammad baqqalaan dagalne garaan nu madaa'ee fayyuu hin dadhabne sochoos Itoophiyaa raase akka bishaanii toltu dhadhaabaati diddu dhagaataati woboon afuufa arabitaa fi mirgatti abashoota waliin jiraatuun nu dhibdi barbaannu fottodhee jiraanna addatti mee maal jette bulloo yaada kanarratti xiqqoo isii fite wanni tun bee dhaamsa malee dhaamsa biyyee isinii hiyaadhe inni oromoof dhaamsa ishi dhiifam fixe ishi waan garii tuffadhaa irra walii taraa hoomorkii godhattee hin dalagin maraa haagaraa badhannu dhiphatuun isama walii gallu malee iman galle alaa badii feenes qabnu waan feenes dalannu nu oromoon tokko garuu waliin finnu diina gammachiisu walitti mufannu walitti duuluu isaa homaa bu'aan finnu gaafa bilisoomneef mee olaa kaayannu kana malee hiittoo biraa hin argannu hedduu sisimatee oromoon alatti hedduu itti gammanne arginee laalleetiin jaalalti ummataa hedduu si guddifti hin ganin saba kee haga dhumaatitti ammoo gantee jennaan karassi hambifti jiruuf jireenyi kee saba keetiin tolti falaqqisee ifee mandii eegarsiise naallee ima roobaa ka'an battitiifi dhaamsi kiyya kana walumaa galatti jabaadhu oromoo hin laafin ufitti jawar biyya keessa marroon dagalatti haga oromiyaan bilisa baatutti
gaafiin ani qabu bulloo kiyya irraa naa jiraadhu lubbuun jireenya kee hawwa ammas galuuf deemta gara Itoophiyaa. Walalooti yallee asirratti dhaaba akka itti gammaddan abdii itti qaba. Mee olaa barannu kan beennes na bara faqinaan jedhani kabirmajii ilmi diinaan hin bitannu amma achirmi siifi. Galatomi Jannaan. Galatomi Hamile. Galatomi. Faki, thank you very much for that amazing walalo. I don't know. I'm trying to rush it. Thank you, Faki. That was an amazing walalo by him. Next, I would like to call up Steve so he can say a few words. Let's all welcome him with the welcoming hands. Akkam jirta? Makan ko Steve. Ani UBCT Baratata. Galatoma. Very nervous. Ani Gamachu Taha. Gamachitaha Afan Oromo Wajin Koata Tiko oh yeah, that's okay. I'm too nervous to think anymore. But can I speak in English? Is it okay? Okay. Yeah, thank you so much for inviting me. Gamachita has been an incredible person for me in my life. I'm studying for my PhD, studying conservation in Bali Mountains National Park in Ethiopia. I'm so pleased and so honored to get to learn about Oromo language and culture and history. Gamachu is introduced me to Dr. Gamechu Magarsa's work and Dr. Mohammed Hassan and all these people who I've started to read and try to learn as much as I can about Oromo history, which is so often not the thing that Ferengis like me get when we come to Ethiopia. It's all the other stuff, but this is like a total paradigm shift in the way I've thought about Ethiopia and Bali Mountains, and I can't thank Gamachu enough for all of the time he's spent with me and for all of the effort he's put in. And it's an honor to get to meet Jawar and all of you. Thank you so much for having me here. Hamile kennaf. Hamile. Bulo. Hayyee hedduu galatoomaa yaa ni beeknaa akka